Ashamaa harka fuunee kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota peejii kanaa jalatti argamtan hundi keessan akkam nagaa keessanii ani nagaadha galata rabbii. Innaa waa baruun bareeda waan barane na barsiisuun immoo gaariidha jechuudha. Kanumaan wal qabatee irra immoo haala kaffaltii tokkoon alatti jechuudha namoota naannoo keessan jiran jechuudha. Shabakaa tumbaniin jechuudha waliin ittiin haasa'uu dandeessan waliin barreessuu dandeessan isin agarsiisa jechuudha. Wanna soba hin qabne tokko jechuudha. Asirratti wanna sobas gadhiisee hin beeku ammallee gara fuulduraatti illee sobas hin gadhiisu jechuudha. Innaa kanan isin agarsiisa jechuudha. Sana dura garuu yuutuubii kiyyaa warri hagayoonaatti sabiskiraayib gootanii beeksifatti haasanii jettan guddaa galatooma isin jira. Warra haaraa immoo aanaa dhufuu baga nagaan dhuftanii awwal kadiir app jettanii barreessan jechuudha asirratti. Awwal kadiir app isa kana jechuudha. Kana sabiskiraayib gootan jechuudha. Sabiskiraayib gootan jechuudha warri hin godhini warri gootan immoo guddaa galatoomaa jedha. Viidiyoo daawwadhaan isin jedha. Daawwattanii qofa dhiisuu osoo hin ta'in jechuudha. Laayik gochuu hin dagatinaa isin jedha. Koomentis jalatti barreessaa. Koomentii warri barreessuu hin beekne jechuudha. Kun haala kanaan ol saabdanii aga dhumaatti jechuudha. Aga isin ol saabdanii haala kanatti bakka barreeffamaa isinii fida jechuudha. Kun haala kanaan haala namni barreessuun jechuudha barreessuu dandeessanii. Inni kan biraan immoo liinkii kana jechuudha description jala isinii ka'a. Descriptioniin kun bakka kanatti argamti. As jalatti liinkii argachuu dandeessan jechuudha. Facebook irraa Play Store irraas isin agarsiisa jechuudha. Kun haala kanaan asirratti Play Store keessatti Bluetooth chat jettanii barreessitan jechuudha. Bluetooth chat innaa ammaan barreessee buufadheen jira open hin jedha jechuudha. Innaa open hin jedha haala kanatti na baasa asirratti maqaa keessan barreessitan jechuudha. Fakkeenyaaf awwal jedheera asirratti save inni jirti save gootan jechuudha. Okay jettanii asirratti eeyyama si gaafatana allahu gootan jechuudha. Kana booda asiinis aappii sana buufadheen jira jechuudha. Asirratti waa hundatti baneen jira jechuudha. Innaa asirratti amman seennaa hogga seenne bulutoozii asirraas banamuu qaba asirraas bulutooziin banamuu qaba jechuudha. Bulutooziin wal fudhachuu qaba dirqama. Fakkeenyaaf asirratti bulutooziin isa kana asirratti naa dhufee jira akkuma isin argitan kun jechuudha. Kun asirratti naa dhufee jira. Bulutooziin naa dhufe kanatti okay godha jechuudha. Kun haala kanaan okay itti godha. Hogganni okay itti godhe asirratti kun osa gamanaa kanaatiin yoon start chat bakka jedhu kana isa tokko cuqaase jechuudha. Kun haala kanatti nu ba'a jechuudha. Wanti isinitti immoo fageenyatti dalaguu hin danda'u asuma walitti dhidhiyoo yoo ta'e malee jechuudha. Innaa haala kanaan asirratti osuma barreesse jechuudha. Hii jedhee yoon barreesse kun asittis hin ba'a jechuudha. Asirratti akkam jedhee yoon barreesse jechuudha. Asirratti ni ba'a jechuudha. Innaa waan akkasiiti kunoo seendiin ni jira. Seendi kan jedhu kana jira. Shabakaa immoo shabakaa maleedha kan inni dalagu jechuudha. Kunoo shabakaa waayifaayitii waa tokko hin jiru. Kunoo kanarraayis kun isin argatan waa tokko hin jiru jechuudha. Waayifaayitiin duwwaadha. Innaa haala kanaan jechuudha. Gosuma barbaaddan barreessitan jechuudha. Kunoo asii dhufee waa jechuudha. Innaa goma barbaaddan barreessuu dandeessan kaasanii shabakaa malee jechuudha. Fageenya immoo deemuu hin danda'u jechuudha. Haala kanaan asirraas akkanatti gosa barbaaddan barreessuu dandeessan jechuudha. Innaa mana tokkorraa mana tokko walitti dhidhiyoo jiru jechuudha. Walitti barreeffachuu ni dandeessan jechuudha. Kunoo kana fakkaata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi